Qondaaltonni olaanoo abbaa hojjaa beekamtii mana murtii malee erga mana hidhaatti darbatamanii maatii fi uummata isaaniirraa dhorkamanii waggoonni darbaniiru. Qondaaltota kanneen keessaa obbo Abdii Raggaasaa erga jedhamanii waggaa afur guutuuf jedhu. Obbo Lammii Beenyaa Kennasaa Ayyaanaa, Mikaa'el Booranaa, Dr. Gadaa Waljirraa, Gadaa Gabbisaa fi Daawit Abdataa immoo du'a artistii Haacaaluu Hundeessaa booda namoota siyaasa mootummaan filannoo dura hidhe keessaati. Hidhamtoonni siyaasaa kunniin waggoota darban keessatti manneen murtii sadarkaalee naannoo federaalaatti dhiyaatanii bilisa jedhamuun akka hiikaman ajajni yeroo adda addaatti darbeera. Haa ta'u malee poolisiin qabata ajaja olii dhufe jedhuun ajaja mana murtii cabsuun hidhamtoota kana ukkaamsuu bakka itti jijjiiruuf butuu raawwataa ture. Dhimma isaanii ilaalchisuun dippiloomaatonni dhaabbilee mirga namoomaaf boordiin filannoo utuu nafiin dhiibbaa adda addaa taasifamaa akka ture ni yaadatama. Ta'us garuu koomishiniin poolisii Oromiyaa isaanii kuuf fedhii hin qabaanne. Hirmaa'uu mirgoota uumamaan dhalli namaa argachuu qabu mirga fayyaa fi lubbuun jiraachuu sarbamanii yeroo adda addaatti dhukkubsatanillee yaala fayyaa argachuu irraa ittifamaa turaniiru. Sababa dawaa argachuu dhabuutiinis miidhaa fayyaa ulfaataaf saaxilamanii yeroo rakkatan ragaaleen suuraaf maatii yeroo garaagaraatti ba'aa tureera. Mootummaan Itoophiyaa hidhamtoota siyaasaa saboota biroo yeroo hiikaa jirutti dararaa fi hiraara ulfaataa hidhamtoota siyaasa Oromoo kanneen irratti raawwachuu garuu itti fufeera. Oduun guyyaa kaleessaa dhaga'amtes rifaatu addaa uumteetti. Hidhamtoonni siyaasaa kunniin mana hidhaa duraan turan keessaa dhabamsiifamaniiru. Bakki buuteefes akka jiranillee poolisiin maatiif waa illan qabsoo isaaniitti himuuf fedha utuu hin qabaatiin tureera. Gaafatamaan quunnamtii hawaasaa ba'aa obbo Lammii Gammachuu guyyaa kaleessaa OMN'tti himanitti manneen hidhaa bulchiinsa magaalaa Shaggar jala jiran hundarra barbaadanii argachuu hin dandeenye. Qaamoleen mootummaa dhimmichi isaan ilaallatullee bakka buutee hooggantoota kana ilaalchisee deebii ga'aa akka isaaniif hin kenniin himaan gaafatamaan quunnamtii hawaasaa ba'aa obbo Lammii Gammachuu. Guyyaarraas barbaacha hooggantoota kanaaf koreen boordii filannootiin hundeeffame kan hayyuu durii abaa'uuf qondaaltota kaafaa of keessaa qabu waliin waajjiraalee mootummaaf qaamolee dhimma laallatu akkasumas qajeelcha poolisii magaalaa Buraayyuu kallattiin dubbisanis qondaaltota kanneen argachuu akka hin dandeenye himan. Adda bilisummaa Oromoo irraa yookaan abaa'oo irraa adda bilisummaa Oromoo jaalataa dubbisa. Ana dabalatee jechuudha. Koongireesii Federaalistii Oromoo irraa obbo Turuun Eegamtaa PP'rraas bakka bu'aan isaanii numa jira. Boordii filannoo irraas immoo namoonni lama kan keessatti qooda fudhatanii koreen kun dhimma hidhamtootaa akka waliigalaatti fi hoogganootaaf qondaalota kana isaanii qulqulleessuuf hundeeffame. Kun kan inni hundeeffamee fi gaafa eebila 18/2023 waajjira boordii filannoo biyyaalessaatti walitti dhufuudhaanii guyyaa har'aa jechuun eebila 20 immoo qaamaan bakka hidhamtoonni jiran itti deemnee dubbisuudhaaf beellamannee dirqama karaa boordii filannoo dhumuu qabuu fi boordiin filannoo immoo qaamota beeksisuu qabu hunda beeksisuu keessattuu koomishinii poolisii Oromiyaa jechuudha. Beeksisuudhaani nuni har'a deemne jechuudha. Har'a gaafa deemnu qajeelcha poolisii Buraayyuu hoogganootaaf qondaaloonni dhaabaa kana dura jiran achi deemnee gaafa gaafannu hoogganaan qajeelcha poolisichaa akka hin jirree fi namni hamma nuni arganne immoo hoggansa haaraa reefuu jijjiirraadhaan bakka biraarraa dhufee fi ta'uu isaa nuuf ibsee waan kanaa waan akka quban qabneetti nuuf himee jechuudha. Deebii qajeelchi poolisii Buraayyuu isaaniif kenne bu'uura seeraa kan hin qabne ta'uu kan himan obbo Lammiin gaafatamaan qajeelcha poolisii Buraayyuu walga'iirra jira jedhamuun koree boordiin filannoo erga utuu naasofsiisiin hafaniiru. Qorataan yakkaa waajjira poolisii qondaaloonni kun duraan itti hidhamanii jiran ammoo haala hidhamtoota siyaasaa kanneen ilaalchisee deebii isaaniif kennaniin galmeen mana keenyas ta'e ani hidhamtoota kana hin beeku ani ergan gara teessuma kanaatti dhufe reefu guyyaa lama jechuun dubbachuu obbo Lammiin OMN'tti himaniiru. Qondaalonni abaa'oo kanneen hidhaa bulchiinsa magaalaa Shaggar keessa jiranirra adeemuun qondaaltota kanneen barbaachuu itti fufaniiru. Haa ta'u malee hanga ammaatti bakki buutee isaanii hin argamne jechuun OMN'tti himan. Bakki buuteen hooggantoota abaa'oo kunniin dhabamuun yaaddoo guddaatti uumuu fi naasuu keessa jiraachuullee miseensonni maatii hidhamtoota kanneenii OMN'tti himaniiru. Dabalataanis gaafatamaan quunnamtii hawaasaa abaa'oo kun bartee kana dura jiruun hidhamtoota dhabamsiisuuf kan kana fakkaatan ilaalchisee
akkasumas haala yeroo diigamu caasaa nageenya oromiyaan wal qabate sodaa guddaa akka qabanillee ibsan. Egaa kanuma waliin wal qabates haa ta'u maaliif akka ta'e amma itti sirnaan waan nuun haddu hin baasiin hoogganoonni kunniin gaafa heebila 19,223 ka'ee eessa buuteen isaanii dhabameera kan jiru haa ta'uuti garuu barbaacha yeroo adda addaa bakkoota adda addaa godhamaa ni jira shakkiiwwan bakkoota shakkiidhaan ni jiru jedhamanii dubbataman jiraatanis addatti qulqullaa'ee bakka kana jiru jedhamee ifaa hin jiru odeeffannoo ciccitaa dhufurraa kana fe'e malee jechuudha. Namoonni kun dhibee fayyaadha qabu rakkina fayyaatu isaan miidhamoodha. Akkuma kanammoo nyaanni dhiyaatuuf illee maatiidhaan dhiyaataaf karaa caasaa dhaabaadha kan inni dhiyaatuuf malee murni hidhe kun waan dhiyeessuuf hin qabu haa ta'uuti garuu ammas taanaan hoogganoonni kun waan isaan itti jiranii fi waan isaan rakkataniif rakkachuuf jiran waan quba qabnu hin qabnu kunimmoo nu yaaddessaa. Uummanni Oromoo bal'aas sagalee nuuf ta'uu qaba jechuun kan dhaammatan maatiin nageenya hooggantoota kanaaf sodaa akka qaban himataniiru.